Namoonni ganda keenyaa waa'ee obbo Urgeessaa yoo haasa'an nan dhagaha. Inni haadha manaa hin qabu, garuu ijoollee immoo qaba jedhu. Kana jechuunis ofiin fuudhu, garuu haadha manaa namaa faana waan jiraatuuf gara caalaan ijoollee ganda keenyaa fuula isatti baati. Dubartoonni naannoo keenyaa immoo osoo danda'amee fi osoo lubbuun jiru siidaan isaa osoo dhaabbatee fi ni hawwu. Akkuma ajjeese geeraraatti ilaallatu. Sababiin isaa immoo inni nama beekaa yookiin goota saba isaaf morma laatee osoo hin taane, dandeettii taphaa dubartoota faana godhuun ragaan ba'amaafi. Kun immoo qalbii Suutume hatuu hin oolle. Kanumaafis natti fakkaata kan Suutumeen manatti isa waamtee sabbata mudhii ishee eegtee karaan dugdan daaqqoo siifaa ta'u kan ittiin jette. Egaanis erga obbo Urgeessaan mana koo keessaa na baqatu argee akka waan dhiirummaan natti hanqateettan of ilaala. Akkuma taatota dhaabaa wayyeessaa kitaaba isaa gurraacha Abbayyaa keessatti kalaqee akka abbaa teetoo keessi kiyya haaloon na ollate. Guyyoonni kiyya hunduu gadda malee gammachuu dhabeem. Yoo namaal jedhu laata namoonni naannoo koo jedheen ofitti aareem. Isa boodas miiraa haa ta'u itti yaadee osoon hin beekin Suutumee harka ishee lamaan hidhee ibidda qabsiisee, aduu doomtuu mana koo tokko diimessee, suuta wandaboo ishee jalaan loosee akka nama foon waaduuttan qaama ishee yoon dararu yeroof gammachuun koo daangaa dhabeem. Garuu immoo taa'ee gaafa yaadu, nuyi dhiironni gaafa ofii keenya haadha manaa keenya dhiisnee bakkee akka feene taanu nutti hin dhagahamu, waan biraas hin yaannu. Yoo garuu haati manaa keenya nama faana ciiste, gocha hamaaf jibbisiisaa akkasii irratti raawwachuuf duuba hin jennu. Maaliif garuu nus gaafa isaan dhiisnee nama biraa faana jiraannu akka isaanitti dhaga'amu yaaduun nutti hanqate jedhee gocha koof jiruu kootti taa'ee gaabbuun eegaleem. Eeyyee, dhugumatti kanan mana kootti jalqabe Suutumeen xumurteem.